Dandin asfaltii guddaan Finfinnee Jimmaa geessu daandii umurii dheeraa lakkoofsisee fi sababoota adda addaan miidhamni irra qaqqabaa turee fi jiru yoo ta'u, akkaataa barbaadamuun yeroo yeroon suphamuu dhabuun immoo akka daran miidhamni isaa hammaatu taasiseera. Iddoowwan daandiin kun keessa qaxxaamuree darbuu fi akka hin caccabe keessa aanaalee godina Shawaa Kibba Lixaa keessattuu magaalota Tajii amma Tulluu Boollootti jiru miidhaa qabeenyaa amma lubbuu namaatti geessaa jiraachuun hawaasti achiin imalanii fi warri daangaa daandichaarra jiraatan OBN'tti himaniiru. Waa'ee daandii beeknuuf qasannee irra deemna. Makiina fageenyaa dhufe immoo deengaddaasumattirree ana fuuldura oduu deemuu mana baasiin tokko lafa dhiyee hin jira. Halkan hurrii kan qabnu makiinaan hin kufee hin garagala lubbuu nama meeqatu hin jechaara shakkaa bullanuu yaada halkan iyyuu. Kanumatti mi'arree nu jalaa caccabsaa jira bakka baay'ee rakkanne dhugaa rabbi shufeerri baay'ee bu'aa jira. Yeroo adda addaatti daandiin kun ni suphama jedhamee dubbatamus hojii qabatamaatti galuu dhabuun abdii qofa ta'uun rakkinichi immoo umriin duratti dheereffateera kan jedhan hawaasti kunneen ammas sattamaan falli akka kaawamu barbaanna jedhaniiru. Xiyyaasa kun calqabame naannoo waggaa tokkoof ji'a ja'a ta'eera. Har'as burutu dhufu deemanii lafa qarxii lamaatii olitti qalamee deemanii akka maan deemu. Nuummoo garuu waan hojjetamu nutti fakkaata kaagizee tada. Wanti sirraa'u qaba tokko tokkotti dubartiin ulfaa dadhabaan karichatti baay'ee dadhabaa sa'aatii barbaadetti galuu danda'u. Iddoowwan daandiin asfaaltii Finfinnee Jimmaa kun keessa qaxxaamuree darbu keessaa aanaan iluu ishee takka yoo taatu hojichi akka milkaa'uuf daangaa lafaa kabachiisuu irraa eegalee tumsa barbaachisaa taasisuu itti fufna suphuuf harkifannaan abbaa taayitaa daandiiwwanii Itoophiyaa akka falaa argatu barbaanna kan jedhan immoo bulchaa aanichaa obbo Naannichaa Erbaati. Daandiin kun karoorfamuunsaa waan gaarii ta'e garuu harkifannaa guddaa keessa jira. Yeroo ammaa kana sochiisaa baay'ee dubbatta feeneera namnis nu komachaa jira daandiis baay'ee badaa jira. Dhiibbaan caccabuu daandii asfaaltii Finfinnee Jimmaa sochii hawaasa dinagdee irratti daran qaqqabsiisaa jira. Kanas falli akka kaawwamu abbaa taayitaa daandiiwwanii Itoophiyaa waliin mari'achuun akka furamuuf carraaqaa jirra kan jedhan obbo Bantii Baqqalaatti gaafatamaa waajjira daandii fi loojistikii godina Shawaa Kibba Lixaati. Egaa humna qabaniin yoo hojiitti galan daandiin kun sirraa'uu danda'a. Yoo atattamaan daandii kana hin sirreessine garuu manca'iinsi qabeenya fi lubbuu nama dhalataa godina keenyatti yookiin imala Jimmaa kaasee amma Finfinnee gahuu irratti qaqqabaa kan jiru kun balaansaa hamaadha waan ta'eedhaaf atattamaan daandii jijjiiramaallee bukkeetti akka hojjechuu qaban kallattii kenneefii jirra isaanis fudhatanii jiru. Suphaa daandii asfaaltii Finfinnee Jimmaa bakka sadiitti qooduun kiiloomeetira 64 hojjechuuf bara 2013 waggaa 3 xumuruuf waliigaltee taa'ee keessaa amma gabaasni kun qindaa'etti harka 7 qofatu hojjetame kan jedhan abbaa taayitaa daandiiwwanii Itoophiyaatti to'ataa suphaa kanaa kan ta'an obbo Fitsum Nabiyyuuti. Sababoonni harkifannaa suphaa asfaaltichaa dhimmoota keessoo falaa kanneen akka jijjiirra doolaaraa maashinootaaf rakkoo daangaa kabachiisuuf haa ta'uu kan jiran yoo ta'u ammaan booda garuu qophiin gamamaraan waan xumurameef yeroo taa'ee keessatti hojichi ni raawwatama jedhaniiru obbo Fitsum. Gama kontiraaktaraan yaa'u wanti waan hin dudursu qophiidha. Qophii kana seeraan qophaa'etu jira kireesharii yookiin kan dhakaa daaku ofcoo dhakaa sadiitu. Saayitiitti galee jira kanaan alammoo kan aspaaltii qopheessu aspaalt pilaantisa jennee waamnu innis galeera guutumaa guututti hojii kanaaf wantoonni barbaachisan hundumtuu hammaan kana nu harka jiru jechuun danda'ama haala akkasiitiin yeroon itti qabameen xumuruudhaaf hojjetamaatu jira.